Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Akkam jirtan nagartanii daawwattoota YouTube Dubbaash Duuba akkam naga qabdanii fayyaa alhamdulillah nagaadha irra irra piraankii ajaa'ibaa takka nama tokko nama akkaan kabajuudha. Iddoo kabajaasii hedduu jaaladhaasi. Kabajaa guddaa na biraa qaba. Irratti piraankii godhuu deema. Piraankii godhuu deema immoo walumaa laala. Akkasitti irratti bilbilaama. Nagaan nuu tura isin jedha. Salaamu alaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saamila dhuftanii amin FaceTime faa. Akkam? Maaliif akkana tattaatisa wanni ati itti dalagaa jirtu kun garuu waan naan taane immoo. Eh? Nyaman natti fakkaata. Walitti dachaa. Dawwattee jirti. Naan kaasaa waliin haa ilaallu waan isin. Aloo? Maal isa maal jettee qotte? Naamu jirti namitti oduma isin naamu jirtu ati bilbila buuste bilbila dhiisee bilbila sirraa kaase malee. Laati wanni itti jirtu kun ani naan taane yoo dhiyoota bakka waan na aarsaa dalagaa jirta. Keef yaani naan taane bakan namni naamu jiru cal jee ta'a. Min kiyyaa jira moo silaa mana haadha abbaa kiyyaatiin jiraate qo'i maal taate tasgabbaa'ime. Hilaal taasaa? Labsuma itti lolutti hin jiru kanaan. Deebisuma keetii maal deebisaa naa deebistaa baartaa reeti. Laati dhiyoo tana bakka wanti itti hin jirtu. Ani haalli itti jirtu kun naan taane. Shabakaarraa hin jiru ani kalee fi kan shabakaarraa oli. Laa beekaati argee jira adiisi bakka nan barbaachiftu ati argee jira nan barbaachiftu ati. Si barbaachisu taanaan haala wasaalammaa rakkina qabaree maa baartee mufattaa? Hayi sin barbaachisu dumbisiidhaa hormudasee. Sin barbaachisu taanaan maal rakkoo qaba? Dirqina barbaadu jee bu'aare. Anuma boo hin dubbanne yaa. Garuu si mana biraa jijjiiramee dhufee namaan galu deemuu dandeessu. Akkam akkam eessatti hin deemasaa? Maaliif nama biraati? Anuma. Jechuun nan barbaachiste jettee koo eegaa sin barbaachisne maaf na dawwaltere gaafii latuunis deebisi. Sin barbaachise eegatee koo maaliif na dawwalte? Moo kan sitti hin dawwallee barbaadda? Ifi gaafa dhumee gaafa takkitti namaan si dhiburraa. Laati wanni itti jirtu kun dhiyoo tana maali? Lama lukaa ni beektaami hedduu bakka akkan si qabu. Bakka kana hin qabne arkee jira. Akkam? Feesuuf eegattee sin feesu eegatee kuwa sitti himee jira. Wallahi laazima dursee na laaluun jaaladhu. Nan feetu taanaan khalaas dirqamni hin jiru. Laazim nafa dhiyyee iyyuu hin qabaadha. Ee sin fedhu ee sin fedhu ee hanga muduraatillee amma si jibbee jira. Si jibbee jira. Wallahi laazim waan guddinaan afaanii baasu jirtu dhugaa rabbi. Amma dhiyaatu laazim jira si wayyaadha. Akkam mee jee mee waan jettu sun mee haasa'e mee. Wallahi laazim jecha sin jechuun natti ulfaata. Wallahi afaan kiyyaa fi waan takka sin hin jiru garuu deemnarraa hangasuma qofa bas deemnarraa. Akkam Deemiin deemiidha bas mudassir. eessatti hin deemasaa? Bakka keetitti deemu. Hin taphatin waan hin jemne hin jemin. Eessan deema? Mee bilbila kanaatiin nama jaani cufte. Ee ee sin barbaadu. Sin barbaadu ee. Awaati akka taatu baay'ee. Asi ta'u garuu hin taafo. Ayyee. Ayya. Haasa'e mee. Fixadhu mee haasa'e. Karaa nama buustee nama jalaa deemuun hin jirtu amma narraa deemidha bas gabaabumattuu eega nan barbaanne kun mishinaan amma nan dawwaltuuf maali na arrabsuudhaaf immoo. Maaliif si arrabsa boon? Waan hin arrabsu hin qabu. Laa gaariin jirtu bara dhugaa jirtu dhugaa jirtu himee namni wanna godha. Gaariitti hin jirtu dhiyoo tana. Yallaa dhugaa jirtu sin barbaaddu nan barbaadu sin barbaadu bas hin jirtu dhugaan biraa. Ati nan barbaaddu? Moo diriirfadhee taa'u jira si fakkaattee moo mana isheetiin jira moo mana haadha abbaa kiyyaatiin jira. Isaan yaaman dhaabbachuu hin qaba. Isii biraan taa'u jira dullattii bira. Ayyee dalagutti hin jiru taa'utti hin jiru. Jawwaal dawwaltee na dhabde sin barbaadu jettee kun namni nama hin barbaade nama dawwalumaa hin qabu aslaan tuffii naa qabda malee anuu sin barbaadu amma nagaan jiraadhu deeme. Ati nan barbaaddu amma? Ee sin barbaadu gisee na barbaadu naa dawwale deeme. Tasnaa humni sabbata kan barbaachisu beekta ammaan narraa lubbuudhaan deemnarraa. Akkamsa? Mee bara haasawa fixadhuun siin jechaa jira. Sumaafan dhaga'aa ani waan an dubbadhu wallaalee sin barbaadu eega naan jette. Dubbachuun barbaadu deemin deemi bas. Hanga muduraa tola akka kijiba haasawaa jirte itti. Eh? Maaliif hin dubbanne? Maal jechuu barbaadde maal akkaan jufeetu? Callisu wayyaare? Taa'ee mana seeta masalaatti. Akkam? Na biraa diimaan bara faranjii naamis tolchitee jirti sirrii wallaahi. Mee si nama jaani cufi bilbila kana cufi mee mee narratti cufi mee. Wallahi sin nama naan jee yaa mudaasir dhugaa rabbi ammaan as kabajuun beeku sin nama naan jechuu miti. Meesumaa mi'a tummoon jawwaala cufi jechuuf jawwaala hin cufa nama guututti hin qaba bara amma kiyyatti mataan sin nama mee jawwaala fi taasanu. Ay bilbila narra cuftaa silaa narra cuftaa du. Yoo sirra cufe maal ati gidduu ta'a? Moo maleekaati? Arra garuu arra waasii miti. Ati hoo ati siigaa. La ni jijjiiramte moo? Eh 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 eh. Duuba maal jechuu deemta amma sila? Wallahi waan takka jechuun barbaadu sin barbaadu jennaan nan barbaadu ani sin barbaadu qofa bas deebisaadha. Nan barbaaddu ati? Isin jiituun dhaluma tana ee sin barbaadu isin jiituun dhalaa tana maal seetanii osoo wallahi dhalaa tana takka maqaa kana nama arrabsa silaa likkii likkii isinitti himanii nama arrabsitan. Akkam akkam mee akkam jennee akkam jettanii likkii nutti himtan mee mee himi mee. Maal beeksisa nama waan biraan nama afeetu Mee himi mee likkii likkii himi mee. Alaa kulli haal dhiirtii taka biraa homaas godheeti dhiirtii anumaa mi ana yoon sin barbaachifne nan barbaachiftu ma jechuudha. Ati jalqabuma narraa haati sin barbaadu jettee bara ani samma gabaabsee tolu deebisaa keeti sin barbaadu bas gaafati na barbaaddu dhufa gaafa sin si barbaada ammaaf nan barbaachiftatillee. Abootaa akka hin jiine. Deebisaa kana malee hin qabu gaa maaliif jennaan taa'utti sin jechuun jira. Wallollee wal biraan deemne nagaan na biraa kutte harakaan nati gootu maalirree tuffinaa qabdaami amma nagaan jiraattu malee waan keessa argattanarra. Mee narra cufi. Siin namaa jeeqa. Jee sagalitti na dhaqee keetitti irra sin dhalanne ani illee na waan see Alaa alaa kulli haal ati amma piraankii ta'aa jirta. Bilbila eeganii fi garuu ati silaa dhugaa taatee nama akkanaati jeebdii sirraa qaba. Arra silaalee jira. Saniifuu piraankii taatee jirta. Anuu biraankii si hojii jira ol see garuu. Wante isa dhugaa ta'e dhugaa isa ta'e maal waan jettu garuu waan ni ta'a. Nama biraankii irratti dalaganii mana gaan jiraadhu. Ijoolleen asii ta'u. Bilbila cufattee jirti. Ittiin deebisamee waan isiin jettu laallaa. Ijoollee miti an piraankii akkam narra hojjettee itti dhugumaa hin seene isiin mee ittaan deebisaa qaba. Cufatte narra narra cuftee. Waan irraa kaaftee. Maali maa bilbila narra cufte? Bilbilli kiyya bara keetii miti. Ee kan keete akka kan keete nan beekaa. Aywa. Alaa kulli haala amma piraanki taate si ayyuu asitti wanna godha wallahi piraanki si godhee. Nagee kaawwan kenna. Bilbila narra cuftee akka ajaa'ibaa ta'e bilbila miti bara cufachaa meeqa biraa. Yoo kaastee laallammaas. Dhiifama siin godhu samaatti yoon bulle malee dhiifama siin godhu ammaa. Laa laa laa, hordoftoonni dhiifama godhiif jedhan. Dhiifama naa godhi. Si ni beektaa meetu. Amma Jechuun osoo namni waan dura jiru hin beekne lafarraa kaatee tummaneesh bilbilan kaasne guyyattu sitti ulfaatu waan hin jiru beektaa. Alaa kulli haal ni beekta. Guyyattu sana shabakaarraan jaaluu dhiyootu hundaa'u arraan haleedha kan shabakaarra beekalee hojjaasee ture sax. Laa, prank jechuun wanni beekuu qabdu ati beektaa waan ati hin qabne, wanni nan siin jee hundinuu waan ati si bira hin jirre jeebdii qaba. Gizee gizee qabdi waa hundinuu, gizee biraankii jira. Lafarraa kaanii biraankii kana namaan godhan. Alaa kulli haal ati amma dhiifama jedhi, dhiifama godheef jedhi. Dirqidha. Dhiifama godheef jeeni. Eegaa hordoftootaan. Dhiifama godhuuf godhuuf. Amma gaa yoo ni feete dhiifama naan goone nan haqa. Naa feete malee namni ilaale hin jiru. Dhiifama yoo naa goote gadi hin dhiise garuu. Laa, viidiyoo dheere, viidiyoon dheerachaa jirti. Namni yoo viidiyoon akkasitti dheeratte namaan laalu. Viidiyoo dhaabi naan jaasai malee ati illee illee viidiyoo irra baratee ta'e isaan akkamii yaadda isaati sitti naasoo jira malee yoo mormaa viidiyoo irra jira namni walii galee barjii wajjin bira dhaqa. Ati mul'ifti kanumaa jaani. Mee hordoftoon maal jettan? Bira kun hunda waa viidiyoo. Ayyee jeen jeen banee jira. Alaa kun Ayyee, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu, hordoftootaa fi kabajamtoota eenyuti? Dobbaa toob. Dobbaa tokko. Qaamantii biraatis ashama akkam fuune ilmaan akkam isiin duba nuti hin beeknu. Sa akkasuma akkasuma jettee shama harka fuune. Jirta osoo jirta meetii. Jee jee jee, fitadhu haa fitadhu, dhiifama godheef jedhi. Dheereessite dhiifama godheef jinqa, amma dhiifama naa gooteemi silaa dhiifama godhe hordoftoonni. Dhiifama godheefi. Ayyee. Dhiifama godheef obboleeyyan kiyya, obboleessa kiyya ayyawwa. Deeggartootaan subscribe godhaa jedhi itti naa dhaamtu. Laa, subscribe godhaaf, like godhaaf, share godhaaf, ilmaan Oromoo wal malee homaan qabdani wal guddisaa. Isin galatoomi, thank you sin jedha, akkasitti nagaan naa turi. Hordoftootaa fi kabajamtoota, akkasii kunoo prank godhe, prankiin kun naa milkaa'ee jira. Akkasii gaa subscribe, like, share godhuudhaan nu jajjabeessaa isin jedha. Isin xiqqoonni rakkoo isin qabdan daawwattoonni waan jedhaa kuni ka guddate malee xiqqaa guddisuu hin beektan. Wal guddisuu kan amma banates haa ta'u, kan ganaa banatus haa ta'u, subscribe godhe. Ati yoo godhu baatte maaltu harka kana bakka wanti si godhe san yoo subscribe goote maal rakkoo qaba? Ifiifillee banadhu yoo ni fi wanna taate subscribe naa godhaa jeen. Gudduma jala deemteetuma bakka namuma gartee atuma kanaatu atuma xiqqaa akka amma eegale kanaatu guddata. Subscribe godhuudhaan jajjabeessaa isin jenna, hanga viidiyoo biraatti walitti deebinutti. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.